beelloo uffattee zaaree ligibaanaw jettee lafatti gannu gibeessitee deemtee waan gootu gootee onnee keenya miitee nu cabsitee nu boosistee nu maraachitee ergi madaan keenya immoo xiqqoo Sumayyaan xalayyaa barreessitee jennee madaan keenya nuuf fayyuu jalqabee maal jettee har'ammoo viidiyoo hojjettee nuti yoo Rabbi waliif nu qoode hima wal fuunaatti. Viidiyoo Roozaa irraa agartanii yoo Rabbi waliif nu qoode rate hima wal fuunaa. Bakka takkallee hin dhaqnu gaa'illi qooda Rabbiiti waan ta'eef hima wal fuunaatti. Ergi madaan keenya fayyuu eegalee dagannee xiqquma amma gara Sumayyaa kanaatti galal goone sammuu keenya xiqqoo keessaaf ergi Sumayyaan xalayyaa barreessite xiqqoo sammuun keenya tasgabbaa'ee Sa'idoonillee haqee ijoollee isaaf jedhee haadha manaa isaatti deebi'a jennee xiqqoo sammuun keenya kun tasgabbaa'ee jira. Har'ammoo viidiyoo Roozaan hojjette duunee banna malee nuti Sa'idoo waliin abadan waliin amnuutte. Abadan hima wal fuunaa. Turree bullee oolullee hima wal fuunaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Maali Roozaa yoo fayyaa keenya jiraanne yoo sammuu keenya nagaa amma asii jaartiin asii na dhiitan dhugaa Rabbi isiniin jedha. Yoo jaartiin asii na dhiitu mataan kiyya kun akkana naanna. Asii yuutuubii seena. Yoo yuutuubii seenu viidiyoo Roozaan na dhufa. Mata duree gaafa dubbisu aniif Sa'idoo wal fuune jedha. Yookaas immoo aniif Sa'idoon waliin dhiifnu jedha mata dureen. Achii viidiyoon sun daqiiqa kosha yoo ta'e viidiyoon sana taa'ee dhaggeeffadha. An dhugaa Rabbii isiniin jedha. Na amantanis na amanuu baattanis guyyaa tokko sababii Roozaaf Sa'idootti ruuzii gubee ruuzii sana jiksee lammata deebisee hojjedhe. Dhugaa Rabbii kanaa hima yoo amanuu baattanis. Dhugaa Rabbii isiniin jedha bara. Keessaafuu ka guyyaa gaafa isheen Sa'idoorraa habaaboo wayii fudhatte na fakkaate ka guyyaa gaafa wal fuuna jedhanii sana ruuzii gubene guyyaa sana. Gammachuurraan akka jechuun viidiyoo isaanii haga dhumaa haga taa'ee dhaggeeffadhu. Sammuun kiyya kun culluxxettee na keessaa baddee ruuzii gube. Ruuzii gube lammata hojjedhe ruuzii. ثم جارتين وين غدا أنت إيش فيك أنت مجنونة جيبي غدا جيبي روز وشو هذه المرأة وشو هذه الشغالة هذه الشغالة مهبولة هذه الشغالة ما كنت ماشي أكسنا عن جدو سراتنيان سموك أبدو سراتنيان كم مرات توتوشن عن جدو سببي جرا كانت جدو روزك يجوبه والفول جده والإيسا مرات قاف إيسا والإيسا فيديو كجلال تاني تومي نمبوه موسيقى توكو إيسا مال جدا موسيقى سنة موسيقى سنة مال جاي لغا ربي وهي ما فكرة نياتي موسيقى مثلا فيديو مثلا رأجي فتي بوه كذا نانو تربي لماما وكم تاي سموك يكون تكون تديبو جلك أبي قص جدي يا ربي سموك يا أنا تسقبي سوان هندوما يصير كجرا يا ربي سموك يكون معلومة تجي أما قالت ربي سموك يتكو أنا تسقبا ويقالي دوكا ربي سني جلا برسيرس أبان فيت وان فيت تشو دندسة هانا نكجيب دشو دندسة دوكا ربي سني جلا إنه ما أعرف وان أكيسا والفود أم بايتك جيم بيكوان hin beekan dhugaa Rabbii akka malee gammadee namoonni bara kana nama gaa'ila namaatti hin gammadaniyyuu ani garuu hin gammada dhugaa Rabbii innaa keessaafuu yeroo isaan waliisan bakka guyyaa tokko bichaa boo'ee ana mala kokeetti immoo namni keessa deddeebi'ee gina ooluun beeku dhugaa Rabbii gaariis ta'e badaa yeroosuma sana gaddaa yeroosuma gammadaa bakka keessa deddeebi'u dhugaa Rabbii fakkeenyaaf waan kaleessa balleessa irra keessa deebi'ee yaadu waan kaleessa gammadeellee waan sana gammadeera jedhee keessa deebi'u dhugaa Rabbii sitti innaa osuma kanaan jiru Sa'idoon bakka araba fu'uu qaba jedhee gara Yemeniin deema jennaan sammuun kiyya kun girreetti laganii boombiin mana kana keessa jiraa jedhee gurra kana hima qorqora bishaan fuudhee xishitti waa isheenti feeti dhugaa Rabbii omti takka keessaan boombii wayii keessa seene jedhee lamta akka boombiin keessa hin jiru innaa yeroo arabaa inni fu'uuf ka'ee beeke innaa dhugaa Rabbii bakka akka malee aare bakka akka ittiin Sa'idoonni arabaa qe'ee fuudha jedhee suma aaroo
inni iyyuu viidiyoo gadhiise baqa ishii kalaas wal fuunaa innaan sawwii arsivii habashaa jette intaloonni softee na yaa rabbi anumaa umatte barana jedhee osuma taa'uu guyyaa lama moo sadii bultee roozaan kun mata duree ishee gaafa dubbisu Saidoo biraan deema jedha waynee waluman utaalee dandee beeka utaa shakkeetti torbee lama achi fayye dhugaa rabbii gammadee yaasuu keessaafuu yaasuu biraa biratti argi baqa akka malee gammadee yaasuun na gaggeessa jette gammadee yaa rabbi akkuma namaaf gammadu kana na gammachiisi dhugaa rabbiin hedduu gammada jireenya namaaf garuu namni jireenya kiyyatti hin gammadu dhugaa rabbi namoota baay'eetu natti hinaafan beekan keessaafuu dulloota naa dabe namoonni umriin isaa deeman natti hinaafan hin beekan silaas ginni keessatti ni naafuu beekan. Dulloota sitti naafa malee ginni keessatti naafu nama asin jechuu barbaade baay'ee takka dhugaa rabbii hin gammade guyyaa sana keessaafuu yaasuu biratti argu baay'ee takka hin gammade viidiyoo ishee haga xumuraa irratti yeroon ilaalu ani Saidoo biraan deemu Sa'aadaa biraan deema itti xumuraa irratti wayne silkii kana yoo cabse birrii ofirraan qabu amma itti silkii bitadhuun qabu bakka haga aariin irraa darbuu silkii kana lafa kaayee deemee jaartii koo bira taa'ee takka jaartii haasofsiisee jaartiin immoo zayitii kana jalatti beektaa zayitii kana miila kana ishee sukkuumee gadda kiyyatti dabarfachuuf aarii kiyya nan taa'ee bakka hin dhiisee galata rabbii sammuun kiyyallee xiqqoo naatas gabbaa'ee nan dhiise fuutee har'allee maayitti intala kun anaaf deemti bar roozaan anaan maraachuuf deemti malee innaa har'allee uftee maal jetti aniif Saidoon duunee banna malee umarratti hima wal fuunaa jette dhugaa rabbii har'allee viidiyoo ishee kana har'aa argee bakka baay'ee takka gammaduu jalqabe mee isin akkuma kiyya jara kana wal fuudhu jettanii dhugaa rabbii koomentii jalatti naa barreessaa anillee garaa irraa kutadha mee akkamitti garaa kutattanii isin waliin fuudhan jettanii garaa kutattanii moo akkuma kiyya yoo isaan viidiyoo gadhiisanii Saidoo fi Roozaa wal fuudhu dhugaa rabbii natti hima wal fuudhu jettanii eegdumoo akkamii ani yooma isheen bakka mata dureen Saidooyyuu fiiggeetumaa kee ni jaaladha Roozaa kanallee akka malee jaaladha maaf akkas lubbuu kiyya dararte jeellee isheen arrabsu na dararte dhugaa rabbii hin beeku na dararte na isin akkamitti garaa kutattanii moo abdii uumaan eeggachaa jirtu akkumaan eeggachaa jiru jarri kun wal fuudhu umarratti wal fuudhu jettanii eeggachaa jirtu moo garaa kutattanii jirtu mee natti himaati akkamitti akka garaa kutattanii natti hima anillee garaa kiyya kutadha anama kutachuu dadhabe xiqquma mata duree Roozaa Saidoo jennaan ani dhiirama birr waan qabu dhugaa rabbii harrafaata shunkurtii kukkutuu viidiyoon shoofeen irra bu'eennan shunkurtii distiitti naka jedhee haaduu waliin achi keessa buuse dhugaa rabbii isin nama amana nu dhiisuu danda'a dhuguma rabbii isin jechuu jira shunkurtii fi haaduu distii keessa buuse achi keessa sochoosa qullubbii waliin koollaa haaduu yookaan albee mee isin akkamii jarri wal fuudhu moo waliin fuudhan jettanii teessan moo umarratti wal fuudhu moo akkuma isheen har'a jette dubbatte bara wal fuudhaa yoo rabbi waliin nu koodira ta'e hima wal fuudhaa jette maali Roozaa yoo wal fuudhani wal fuudhaa nu boqochiisa onnee garatti hafte kan onnee keenya gubatte kan anumaan na qabbaneessa dhugaa wal guyyuma tokko wal fuudhe jedha sargiuma godhaachi booda wadhiisa dhugaa rabbi nama guyyuma tokko toosaa wal fuudhani wayni akkam gammada dhugaa rabbi guyyuma tokko bar yeroo baay'ee boosuu guyyuma tokko toosaa wal fuudhani baay'ee gammada dhugaa rabbi yaa rabbi jarma kana walitti argi akkuma isaa wal fuudhan rabbi naa taasisu na Roozaan hin beeku lubbuu keenya dararte bakka hin beeku naaf naa galuu dhugaa rabbi siniif galee